Tasa ta'ee silkii sii qabatuudhaaf akkana fuudhee harka qabadhee deemuu jira. Yeroon akkasitti deemutti jiru jechuudha. Osoo Rabbiin aalama, subhaanallah, osoo waa natti godhanii jedhama. Alhamdulillahi. Alhamdulillah, garuu maaliif ree hattuun kun jechuudha kan waa nama godhu sanii miti. Bilbila kana harkaa buutee harkatti kana harka qabee bilbila irrifadhe. Uuyy, iyyeessu dachiin kun gosa walitti yaa'ee uuyye iyye. Garuu uu osoo hin jedhii akka tokko tokko taatee iyyiti naan jedhanii. Wallahi ofii hin beeku, bilbila sin alaan fudhanne, alhamdulillah, galata Rabbii, shaanxa sin harkaan fudhanne. Micaatti bakka walumaa galattu anniin qabe, yeroo hin qabetti ijoo bilbilli kee ni darbame. Yeroo darbamu sun sila hattuun jarri nama sadii afur ta'anii deeman isiniif galee, ijoolleen nama lamaan na bira jira, alhamdulillah, galata Rabbii. Osoo jarri na bira hin jiraatin garuu Rabbi kiyya, warri Rabbi jedhame hin oolamtu, hin baatu, hin bayamu jechuudha. Ni darbee micaan hin qabe, ittumaan rakkadhee uu jedhe, akira inni bilbila isaa harkaa dhabnaan, osoo akkana dudduruunfadhu bilbila isaa harkaa dhabnaan gadi dhiisee gara na kutee garas kutee hin beeku. Bilbila kee micoon adaa isii micoon ta wajjin deemu tun harka isaa kana irra ejjettee jirti bilbila wajjiidhaan jechuudha. Bilbila wajjiidhaan lafatti irra ejjettee, bilbila micattiin miilumaan gaqqa caccabu inni fudhatu haa fudhatu irra jettee, bilbilli caccabu haa caccabu jettee irra deemu jirti. Wallahi laazim, hordoftoota kiyya, naasuurraa namni kun nan yaa'e ba'aan dachiin Rabbii kun hin mul'attu. Viidiyoo na waraabanii gannanii sun oolanii godhaa isin ammaa argitan. Dachiin kun marti hin mul'attu jechuudha nama, wallahi laazim rifannoota irraa illee hin beeku, namni akkasumatti yaa'ee hin jiru. Bakka namni achi gobeesinesh minaamin akkasin jira meeti maaliidha, maalii namaa maalii qaba kan Rabbumaan harka na buuse malee wayi dhiira tumuutti hin danda'ase. Rabbuma alamaa irraahi riskii bakeeti Rabbiin alamaa naan jee osoo hattuu taan na qabdi garuu wallahi alhamdulillah, garuu homaa miti, duniyaadha waan ta'eef. Garuu haga tokko waan fedhullee maan taane bilbila kana dhiisa nuukiyaadhaan baay'ee nama birriin 100 nama jalaa badde gara hin taanetti nama qoccaati. Kanaaf wallahi lazim, ijoollee teenya of eeggannoo guddaa godhadhaa, bilbilallee addaan daangaa jedhee bilbila laala harka qabadee deemu kan ana addaan daangaadha. Nookiyaan bitadha birri 6000 sanii jechuudha. Maaliif ree dhabuurra isin haa fudhatan, isiyyuu isin sunuu na qoccaati, hagam tokko garaa na nyaatti. Kanaafuu alhamdulillah, Rabbiin kiyya galanni haa gahu, Rabbii kana akkaan jedhee galsaa galfadhu hin jiru. Akkasuma hordoftoota kiyya, saalee isin dheeressee, garuu isin of eeggannoo godhaa. Kan nama eegu Rabbumaa, wallahi Rabbi isa godhatu karaa hin cisinaa. ብር ነው የምፈልገው እኔ አንድ 7000 ዶላር። Afaan Amaaraa, afaan Oromoon beektuuti? ምንድን ነው የምትለኝ? Afaan Oromoo, afaan Oromoon beektu? Kamishti salat. Afaan Oromoo xiqqoo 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 beekaa xiqqoo. Yaa akhi, ati Oromoodha, ati muudii hin qabatiniiti afaan Oromoo ni beekta, ati afaan Oromoo nutti haasa'e, maa muudii qabatta? Duraanuu muraasi bira jira. እኔ አማርኛ ነው የምችለው። ያው ስለዚህ ሙራድ የምትፈልጉ ከሆነ፣ ከፈለግሽ ደግሞ ሰውን እንድታስተርጅሙ ያው አንድ 7000 ዶላር ነው የሚፈልገው። يلا كلم يا ربي. عربي عربي. أيوة. ما أعرف، ما أعرف العربي. هو تتكلم عربي الآن. 7000 دولار اشتي، 7000 دولار الآن المراد جنبي. اذا تشتي الزوجة ما تدي زلط او ما تشتي وكلمني. يلا مكني مراد، أنا أتكلم اليوم بس. ها. اشتي زلط. ወደ ባንኩ ብሩ ወደ ባንኩ አስገቢልኝ። اشتي زلط صح؟ ايوه. أنا بدي لك الآن علي، لا تقلق يعني الزلط مكني مراد. እኔ የባንክ ቁጥሩን ልክልሃለሁ። ከዛ በዛ ነው ሊያገናኝ የሚችለው። كيف ترسل البنك؟ مكني الآن مراد، خلاص تكلم المراد، ترسل الآن زلط. እኔ ምን እንደምትለኝ አላውቅም። ከፈለግሽ ደግሞ በዚህም ጊዜ ካላገባሽው يا أخي لو سمحت، أنت داري يعني تكلم العربي، كلم عربي، مالك أنا ما تفهم. እየሰማሽው አይደለም? እየሰማሽው አይደለም? ማሰኒ ከሆነ ደግሞ እሱን አልፈልግም ማለት ነው። ንገሪኝ። يا أخي أنا ما تفهم afaan Oromoo ni beekta, afaan Arabii ni beekta, dubba dubbaleessa kiyya, afaan Amaarinyaatiin muudii nutti hin qabatirree way. እኔ عربي شوي شوي، ما أعرف الكلام. إلا تكلم عربي، هو ذا هذا عربي. ها؟ هذا عربي، تكلم أنت. ايوه، انا اعرف العربي. يلا كيف ترسل يلا كيف ترسل الزلط يعني البنك؟ ايوه، ترسل لي زلط. كيف ترسل؟ طلب مكني مراد، أنا أتكلم المراد، ترسل الآن. مش الرقم حق البنك، اسمعني. بعدين اذا تشتي الزوج حقك رسل لي زلط. أنا البنك. أنا تراسل الآن الزلط لا تقلق الزلط الزلط عندك. ينقص ريال ولا ينقص ريال ولا ريال واحد. يلا مكني مراد. يلا. 1000 دولار. يلا مكني مراد، أنا تكلمت، رسل الآن زلط. ماشي. ليش؟ ماشي، تكلم، اول شيء رسل لي زلط وبعدين صح. كيف يعني؟ أنت يعني وين مراد؟ أنت كذاب. ይኸውልህ። ها؟ እሱን አይ ብሩን የማትልኪ ከሆነ ደግሞ አሁን ደፋዋለሁ። ገብቶሻል? አሁን ነው የምገለው። Yaa obboleessa kiyya, akkas hin jenne. Afaan Oromoo ni beektaati, feetu ni fahamtaati, maallaqa sii galmee hin jenne. አላውቅም እያልኩሽ ነው። አላውቅም እያልኩሽ ነው። ያው እንግዲህ እኔ በአማርኛ ከሱ ጋራ ከሰውዬ ጋራ ከአረቡ ጋራ አንግባባም። እሱም ደግሞ ከኔ ጋራ ስለማይግባባ በዛ ነው ብዙም ነገር ልናወራ አልቻልንም። አንቺ ባልሽን የምትፈልጊ ከሆነ ብሩን መላክ ትችያለሽ። ካልሆነ ደግሞ መተው ትችያለሽ። እኔ ደግሞ Kana haasaa. ወይ ደግሞ ከ5 ደቂቃ በኋላ እሱን ገድዬ ፎቶ ነው የምልክልሽ። ገብቶኛል? يا أخي اسمعني لو سمحت، هي أنا تراسل الزلط، تمام؟ مكني مراد، أنا أتكلم المراد، تراسل الآن زلط. እሱ አሁን አልሰጠውም፣ ለእሱ አልሰጠውም። ገብቶሻል? የሚገባሽ ከሆነ በዚህ إيش؟ የማይገባሽ ከሆነ ደግሞ የሚገባሽ እንሄዳለን። Hin barbaanne maal jedha. Boo, afaan Oromoo nutti dubbadhu, amma Arabii nutti dubbadhu. Afaan Oromoo ni beekta. Afaan Oromootis kan mareef dubbatte san iji. Afaan Arabaatis kan mammaa haasaa jirtu kan afaan Amaaraatiin muutii qabachuu feeta malee. أيوه. يلا مكني مراد لو سمحت. ما فيش، ما فيش، ما فيش. كيف ما فيش؟ أنت قلت لا عندك مراد. ያው አይ አንቺ አይ تعرف مراد صح؟ أيوة زوجي. أتهنجني علينا ولا؟ يا أخي أنا ترسل الزلط الآن، يعني أنا ما صدقنا، أنت قلت لا يعني عندك مراد، أنا ما صدقنا. مكني مراد، أنا تكلمت، ترسل الزلط. እሱ አሁን فهمتي الآن؟ ها؟ እሱ ደብቀናል። እኛ ደብቆት ነው هذه አሁን ደብቀናል። والله بيخاف afaan Oromoo muutii qaba, afaan Amaaraatiin muutii qaba jirta malee afaan Oromoo ni beekta, afaan yani afaan Arabaa ni beekta. Sila afaan Oromoo dubbattee bareeddu. أنا xiqqoo beeka, Oromoo hin beeku, hin beeku, hin beeku, hin beeku. Kun afaan Oromoo kan dubbachuu jirtu kunoo. Hin beeku, jaarsa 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 jaarsa. Maal asirratti yaa. Maal haasa'e? Yaa obboleessa kiyya. አይደለም እየሰማሽ ከሆነ ብሩን ላክልኝ አሁን። Maallaqa feetaa? አጨቅጭቅኝ፣ አጨቅጭቅኝ። Maallaqa feetaa? ካልሆነ ደግሞ አሁን ገድዬ የእሱን ፎቶ ልክ Maal footoon? إيش معنى يعني فوتو؟ خلاص أرسلها أرسل لها الصورة وماشي. صورة حق أجمل. حقه حقه حق المراد. حق المراد. أنا أتكلم مراد، ترسل الآن زلط. إيش هنا؟ إيش هنا؟ ها؟ إيش؟ يعني أنت تبقى كده ولا ماشي؟ إلا. أرسل لي زلط ولا ماشي؟ إلا ترسل الآن، يعني أنا ما صدقنا، أنت قلت لي. سري سري. يلا تمكن مراد. على رقم هذه، تمام؟ تمام، تمكن مراد، أنا ترسل الآن زلط. أنت تكذب، أنت تكذب. شوف، لا تخيل. أنت تكذب، مش أكيد مش عندك مراد. اه.